Egaa hordoftoota keenya har'as deebinee dhufneerraa har'ammoo qabannee kan isiniif dhiyaanne dhiirri tokko haga dhumaatti haga umurii isaa guutuutti si jaalatata taanaan mallattoolee inni agarsiisu keessaa qabxiilee gara 8 ta'an har'a isiniif qabadhee dhiyaadheera. Riiserchiin akka inni kaa'utti ani immoo oodiyootti jijjiireen isiniif qabadhee dhufeera. Obsaan akkana hordoftan sheerii laayikii akka gootan kabajaaf jaalalan isin gaafanna. Turtii gaarii. Egaa akkuma beekamu dhiirri tokko dhiirri si dhiisuu hin dandeenye yookiin immoo dhiirri tokko amma umurii isaa guutuu si jaalachuu danda'u akkamitti akka inni si dhiisuu hin dandeenye yookiin immoo si dhiisuu jaalala dhugaa dhiirri siif qabu sana mallattoo inni agarsiisu keessaa egaa akkuma beekamu inni jalqabaa dhiirri tokko jaalala inni si jaalate keessatti mallattoon agarsiisu keessaa tokko hin huqqata baay'ee dhiphata baay'ee si yaaddoo keessa waan jiruuf hin gurraachahaa yookiin immoo hin dabala. Achirratti egaa akka qo'annaan saayinsii kaa'utti yookiin hin dabala yookiin immoo hin hir'isa. Kiiloon isaa hin hir'isa, bifni isaa hin hir'isa, wanti hundi isaa yaaduun illee dandeettii yaaduu isaa illee hin hir'isa. Achirratti jaalalli akka isa qabe yookiin immoo akka inni si yaadaa jiru achirratti hubachuu ni dandeessa jechuudha. Egaa inni kun jaalala isa dhugaatu agarsiisa. Jaalala isa sobaa otoo hin taane jaalala dhugaa siif qaba yookiin immoo si jaalateera taanaan achirratti mallattoolee inni agarsiisu keessaa isa tokkodha kun isa bu'uuradha. Nyaatallee hin hir'isaa achirratti barnootaallee waliin barachaa jirtu yoo ta'e dalagaallee waliin dalagaa jirtu yoo ta'e waan hundumaan duubatti gochuu danda'a jechaadha namni sun. Kana malees immoo yeroo hundumaa si dhaggeeffachuu yeroo hundumaa yaada kamillee yoo ati dhiyeessite yaada kee hin faalleessu bakka yeroo hundumaa si dhaggeeffachuuf si dhaga'uullatti illee kan inni attentionii kennu jaalala isa qabe yookiin immoo jaalala dhugaa siif qabaate taanaan yeroo hundumaa wanta ati jette illee ishee jedhee fudhachuu keessatti gahee guddaa qaba jechaadha. Yeroo hundumaa yeroo ati itti haasoftu yookiin immoo yeroo ati itti himtu baay'ee gammachuudhaan baay'ee itti tolee kan si dhaggeeffatuu fi kan yaada kee fudhatu jechaadha. Mallattoolee akkasii agarsiise taanaan namni sun nama baay'ee si jaalatuu fi nama si dhiisuullee hin dandeenye jedhamee nama itti amanamuu danda'udha jechaadha. Si dhaggeeffataa yaada kee deeggaraa jechoota garaagaraallee fayyadamee bakka yaada kee sana deeggaruudhaan si gargaaruudhaan si bukkee dhaabachuudhaan beekama jechaadha namni sun akka inni si jaalate yookiin immoo akka inni jaalala dhugaa siif qabu. Inni kabraa dhiirri tokko yeroo hundumaa si jaalata taanaan yookiin immoo hamma dhumaatti si jaalata si dhiisuu hin danda'u yookiin immoo si dhiisuu hin fedhu taanaan inni bu'uurri inni kabraa sirratti gufuu ta'uu hin barbaadu yaada keetti gufuu ta'uu hin fedhu. Asirratti maal jechuudha? Karoora qabaachuu dandeessa ati dalagaa qabaachuu dandeessa hojii qabaachuu dandeessa kana akka ati dhiistu akka ati dhaabdu akka ati wanta sanarraa duubatti deebitu sirratti gufuu yookiin immoo dhiibbaa uumuu hin danda'u jechaadha namni sun namni ati jaallatte yookiin immoo namni jaalala sirrii siif qabu namni jaalala si waliin itti fufuu danda'u sun jechaadha. Ati karaa dheeraa deemuuf kaatee karaa dheeraa deemuuf hojii dalagaa dheeraa hojjechuuf karoorsitee duubatti sin deebisu yeroo hundumaa si gargaara yaada kee deeggara wal gorsaa si gorsa malee duubatti sin deebisu jechaadha. Fedhii irratti dalagaa irratti barnoota irratti waan hundumaa irratti firii nama ta'e jechaadha. Namni sun namni siif sirrii ta'e jechaadha. Namni si waliin walitti fufu jechaadha. Seenis immoo firii kan si godhu waan hundumaa irratti firii akka ati taatee hojjettu firii akka ati taatee dalagdu fedhiin keellee firii waan hundi kee firii akka taatu si deeggara jechaadha. Egaa kana agarsiisa taanaan mallattoo akkasii kana agarsiisa taanaan hamma dhumaatti jaalala itti fufuu dandeessu ta'uusaa dhiirri sana mirkaneeffachuu qabda jechaadha. Inni kabraa dhiirri tokko jaalala sirrii siif qaba yookiin immoo akka ati isa waliin
karaa dheeraa deemtu hin barbaada taanaan wanta ati hin feene tokko sin dirqisiisu. Fakkeenya ati har'a fedhii foonii raawwachuu yookiin immoo isa waliin ciisuu hin feene taanaan akka ati dirqama isa waliin ciistu hin barbaadu. Ati yeroo fedhii keetti malee yeroo fedhii isaatti akka ati isa waliin waan hundumaa gootu yookiin immoo wanta ati jibbitu tokko wanta ati ciiggaatu tokko akka ati dirqamaan isa waliin raawwattu sin dirqisiisu jechaadha. Egaa kabiraammoo wanta ati jibbitu tokko si wajjin kan jibbuu fi wanta ati jaallatu tokko si wajjin kan jaalatu ta'uu qaba. Dhiirri tokko si waliin jaalala dheeraa qaba taanaan yookiin immoo hamma dhumaatti akka lubbusaatti si jaalate taanaan wanta ati jibbitu tokko si wajjin dhiisuu qaba. Wanta ati jaallatte tokko si wajjin yoo dhiisedha jechaadha. Egaa kana yoo godhe inni hamma dhumaatti dhiira si jaallatuuf si waliin kan itti fufu ta'uu ni danda'a jedhamee amanamaa jechaadha. Egaa inni kabiraa dhiirri tokko garmalee kan si jaallatu jaalalas akka ati ittiin walitti fuftu jireenya dheeraa karaa dheeraa si waliin deemu dhiirri fedhu tokko waan amala inni agarsiisu keessaa inni tokko kophaa kee si dhiisuu hin fedhu. Kophaa kee si dhiisee deemuu hin fedhu. Waa'ee keef nama baay'ee dhiphatu, nama baay'ee raafamu, nama baay'ee gaddu ta'uu qaba jechuudha. Kana yeroo jennu namoonni namoota hin dhiphanne, namoonni isin hin dhiphanne namni hedduun jiraachuu danda'a. Anaaf uumaa isan dhibbisu waa'een gosa yaaddessu jettanii namoonni yaaddan jiraachuu ni danda'a. Garuu inni kun waa'ee keef yeroo hundumaa kan dhiphatu, miidhagina keef, dalagaa keef, hojii keef, kaayyoo keef yeroo hundumaa nama dhiphatu ta'uu qaba jechuudha. Nama ta'uu danda'uu qaba. As keessatti immoo yeroo hundumaa yoo ati dhukkubsattellee yoo ati rakkattellee yoo ati waan tokko taatellee yeroo ofiisaa ka'ee dalagaatu hojjettu sana nyaata mana keessaa cireellee qopheessee waan tokko tokko uffata keellee sii miicee waa'ee keef dhiphatee nama si gargaaru waan akkasii kana kan irratti argitu yoo ta'e namni sun nama waa'ee keef dhiphate yookiin immoo nama waa'ee keef raafamaa jiru nama baay'ee si jaallatuuf nama si waliin illee itti fufuu danda'u ta'uu danda'uusaa hubachuu qabda jechuudha. Egaa waan akkasii godha taanaan yeroo hundumaa si waliin jiraachuu akka fedhu hubachuun barbaachisaadha jechuudha. Namoonni baay'een yeroo tokko dhiirri yeroo hojii mana keessaa dalagaa mana keessaa hojjetu gara biraatti kanii kan hedduun isaanii jiru. Garuu akka saayinsiin kaa'utti dhiirri tokko shamarran tokko yookiin immoo jaalalleewwan tokko yookiin immoo haadha manaaf abbaa manaan tokko parsentii 50-50 dalagaa mana keessaas dalagaa alaas akka dirqama qaban saayinsiin lafa kaa'a. Moorda immoo kan saayinsiin jedhu irra immoo jaalalli hin jira taanaan waliif yaaduun waliif dhukkubsachuun ni jira taanaan wanti kamillee wanti sin dhorku hin jiru. Innis yeroo ati dhukkubsattu shiroo hojjetee sii kenna taanaan atis yeroo inni dhukkubsattu luka isaa dhiqxee raffista taanaan innis luka kee dhiqee caammaa kee walii siif raffista taanaan jaalallee dhugaan akka jiraatuu fi akka waliin itti fufuu dandeessanillee achirratti beekuun ni danda'ama jechaadha. Anni kabiraa dhiirri si dhiisuu hin feene tokko yookiin immoo dhiirri si waliin jaalala itti fufuu barbaadu tokko kan inni agarsiisu amala inni agarsiisu keessaa inni guddaan yeroo hundumaa yeroo walii barreessitanii yeroo walii bilbiltanitti hammam akka inni si jaalatu nama si ibsudha. Bakka parsentii inni si jaalatu parsentii guddaa yookiin immoo akkan si jaalladhu beekta jedhee nama sirriitti waa'ee jaalalasaa siif ibsudha. Akka si jaalatu nama siif ibsuu danda'u. Kana bichaa immoo otoo hin taane yeroo hundumaa waa'ee jaalalaa fi wanta tokkollee waan yeroo hundumaa akka si yaadachiisudha jedha. Fakkeenya beellama tokko qabda taanaan beellama sana saatii sana hin irraanfatiin. Fakkeenya qoricha illee fudhatta taanaan qoricha sana saatii sana hin irraanfatiin jedhee yeroo hundumaa akka si jaalatuu fi wanta sammuu kee keessa jiru sammuu isaa keessa akka jiru kan si ibsu jaalala dheeraa yookiin immoo jaalala si waliin itti fufu akka of keessaa qabu ittiin beekuu dandeessa jechaadha. Egaa inni kabiraa dhiirri tokko si jaalate yookiin immoo jaalalleen kee tokko jaalala dhugaa siif qaba taanaan namoota hedduus haa ta'u namoota xiqqoo namoota biccuus haa ta'anii isaan duratti jaalala siif qabu ibsuu nama hin sodaannee fi nama hin saalfanne ta'uu qaba. Nama fuulduratti jaalala isaa siif ibsa. Nama fuulduratti jaalala siif qabu itti hima. Nama fuulduratti si kabaja waan hundumaan si deeggara. Kana jechuun yeroo tokko hiriyaan yerootti wal morkatan jira, yerootti yaada walii fudhachuu dhiisanii achirratti wal karakkaran jira.
kana dhiisee yeroo hundumaa yaada kee fudhata si jaalata taanaan bakka waan hundumaan hiriyoota isaa fuulduratti haa ta'u namoota kan biratti si kabajuu fi jaalasiif qabuu siif ibsaa jechaadha. Cilaatti bukoon fuula keerrallee jira yoo ta'e waamee nama si xaragu taanaan bakka namni sun nama si jaalatuu fi nama si kabaju nama si waliin itti fufuu danda'u ta'uusaa mallattoo agarsiisu keessaa isa tokkodha. Inni kabraa irri tokko jaalala sirrisiif qaba yookiin immoo jaalala si waliin itti fufuu qaba taanaan si gargaaruuf maallaqaan taanaan yaadaan humnaan taanaan waan kamiin illee duubatti nama hin jenne ta'uu qaba. Namni akkasitti si gargaaru namni maallaqa isaan humna isaan yaada isaan si gargaaru nama si dhiisuu hin feenee fi nama jaalala hamma dhumaatti si waliin itti fufuu danda'u ta'uu qabaachuusaa kanaanis mirkaneeffachuu ni dandeessa jechaadha. Egaa inni dhuma namni tokko si jaalate dhiirri sun si jaalate itti fufe kan inni agarsiisu keessaa mallattoo inni guddaan eenyummaa kee wajjin si jaalata. Eenyummaa kee yeroo jedhu waa hedduudha. Afaan kee, aadaa kee, yaada kee, hojii kee, maatii kee, hiyyummaa kee, qabeenya kee waan kamiyyuu haa ta'u wanta ati qabduuf wanta ati gootu akkuma dura turteet akkuma jirtutti akkuma fuulduratti itti fuftutti akkasumatti nama si gargaaru ta'ullee qaba. Nama si deeggaru, nama si waliin, nama amala kee hundumaa siif jaalatu ta'uu qaba jechuudha. Dhiirri tokko amala akkasiisin agarsiisa taanaan jaalala sirrisiif akkasiif qabu akka hamma dhumaatti si waliin turuu barbaadullee ittiin beekuu ni dandeessa jechuudha. Har'aaf qabanne kan dhiyaanne kanuma sheerii, laayikii, sabiskiraaybii gochuu hin dagatinaa. Yeroo yerootti viidiyoon akkasii akka isin ga'uuf hiriyoota keessaniif illee sheerii gochuun nu deeggaraa. Turtii gaarii isin jaalannaa. Hamma dhumaatti waan nu dhaggeeffataniif galatoomaa ulfaadhaa. Galanni keessan guddaadha. Isaa qabxiilee gara 8 ta'an har'a isiniif qabadhee dhiyaadheera. Riiserchiin akka inni kaa'utti ani immoo oodiyootti jijjiireen isiniif qabadhee dhufeera. Obsaan akkana hordoftan sheerii, laayikii akka gootan kabajaaf jaalalan isin gaafanna. Turtii gaarii. Egaa akkuma beekamu dhiirri tokko dhiirri si dhiisuu hin dandeenye yookiin immoo dhiirri tokko amma umurii isaa guutuu si jaalachuu danda'u akkamitti akka inni si dhiisuu hin dandeenye yookiin immoo si dhiisuu jaalala dhugaa dhiirri siif qabu sana mallattoo inni agarsiisu keessaa egaa akkuma beekamu inni jalqabaa dhiirri tokko jaalala inni si jaalate keessatti mallattoon agarsiisu keessaa tokko hin huqqata, baay'ee dhiphata, baay'ee si yaaddoo keessa waan jiruuf hin gurraachaha yookiin immoo hin dabala. Achirratti egaa akka qo'annaan saayinsii kaa'utti yookiin hin dabala yookiin immoo hin hir'isa. Kiiloon isaas hin hir'isaa, bifni isaas hin hir'isaa, wanti hundi isaa yaaduun illee dandeettii yaaduu isaa illee hin hir'isa. Achirratti jaalalli akka isa qabe yookiin immoo akka inni si yaadaa jiru achirratti hubachuu ni dandeessa jechuudha. Egaa inni kun jaalala isa dhugaatu agarsiisa. Jaalala isa sobaa otoo hin taane jaalala dhugaa siif qaba yookiin immoo si jaalateera taanaan achirratti mallattoolee inni agarsiisu keessaa isa tokkodha. Kun isa bu'uuradha. Nyaatallee hin hir'isaa achirratti. Barnootaallee waliin barachaa jirtu yoo ta'e, dalagaallee waliin dalagaa jirtu yoo ta'e, waan hundumaan duubatti gochuu danda'a jechaadha namni sun. Kana malees immoo yeroo hundumaa si dhaggeeffachuu, yeroo hundumaa yaada kamillee yoo ati dhiyeessite yaada kee hin faalleessu. Bakka yeroo hundumaa si dhaggeeffachuuf si dhaga'uullatti illee kan inni attentionii kennu jaalala isa qabe yookiin immoo jaalala dhugaa siif qabaate taanaan yeroo hundumaa wanta ati jettellee ishee jedhee fudhachuu keessatti gahee guddaa qaba jechaadha. Yeroo hundumaa yeroo ati itti haasoftu yookiin immoo yeroo ati itti himtu baay'ee gammachuudhaan baay'ee itti tolee kan si dhaggeeffatuu fi kan yaada kee fudhatu jechaadha. Mallattoolee akkasii agarsiise taanaan namni sun nama baay'ee si jaalatuu fi nama si dhiisuullee hin dandeenye jedhamee nama itti amanamuu danda'udha jechaadha. Si dhaggeeffataa, yaada kee deeggaraa, jechoota garaagaraallee fayyadamee
bakka yaada kee sana deeggaruudhaan si gargaaruudhaan si bukkee dhaabachuudhaan beekama jechaadha namni sun akka inni si jaalate yookiin immoo akka inni jaalala dhugaa siif qabu. Inni kabraa irri tokko yeroo hundumaa si jaalata taanaan yookiin immoo hamma dhumaatti si jaalata si dhiisuu hin danda'u yookiin immoo si dhiisuu hin fedhu taanaan inni bu'uurri inni kabraa sirratti gufuu ta'uu hin barbaadu yaada keetti gufuu ta'uu hin fedhu. Asirratti maal jechuudha? Karoora qabaachuu dandeessa ati dalagaa qabaachuu dandeessa hojii qabaachuu dandeessa kana akka ati dhiistu akka ati dhaabdu akka ati wanta sanarraa duubatti deebitu sirratti gufuu yookiin immoo dhiibbaa uumuu hin danda'u jechaadha namni sun namni ati jaallatte yookiin immoo namni jaalala sirriisiif qabu namni jaalala si waliin itti fufuu danda'u sun jechaadha. Ati karaa dheeraa deemuuf kaatee karaa dheeraa deemuuf hojii dalagaa dheeraa hojjechuuf karoorsitee duubatti sin deebisu yeroo hundumaa si gargaara yaada kee deeggara wal gorsaa si gorsa malee duubatti sin deebisu jechaadha. Fedhii irratti dalagaa irratti barnoota irratti waan hundumaa irratti firii nama ta'e jechaadha. Namni sun namni siif sirrii ta'e jechaadha. Namni si waliin walitti fufu jechaadha. Seenis immoo firii kan si godhu waan hundumaa irratti firii akka ati taatee hojjettu firii akka ati taatee dalagdu fedhiin keellee firii waan hundi kee firii akka taatu si deeggara jechaadha. Egaa kana agarsiisa taanaan mallattoo akkas akkasii kana agarsiisa taanaan hamma dhumaatti jaalala itti fufuu dandeessu ta'uusaa dhiirri sana mirkaneeffachuu qabda jechaadha. Inni kabraa dhiirri tokko jaalala sirriisiif qaba yookiin immoo akka ati isa waliin karaa dheeraa deemtu hin barbaada taanaan wanta ati hin feene tokko sin dirqisiisu. Fakkeenya ati har'a fedhii foonii raawwachuu yookiin immoo isa waliin ciisuu hin feene taanaan akka ati dirqama isa waliin ciistu hin barbaadu. Ati yeroo fedhii keetti malee yeroo fedhii isaatti akka ati isa waliin waan hundumaa gootu yookiin immoo wanta ati jibbitu tokko wanta ati ciiggaatu tokko akka ati dirqamaan isa waliin raawwattu sin dirqisiisu jechaadha. Egaa kabraa immoo wanta ati jibbitu tokko si wajjin kan jibbuu fi wanta ati jaallatu tokko si wajjin kan jaalatu ta'uu qaba. Dhiirri tokko si waliin jaalala dheeraa qaba taanaan yookiin immoo hamma dhumaatti akka lubbusaatti si jaalate taanaan wanta ati jibbitu tokko si wajjin dhiisuu qaba wanta ati jaallatte tokko si wajjin yoo dhiisedha jechaadha. Egaa kana yoo godhe inni hamma dhumaatti dhiira si jaalatuuf si waliin kan itti fufu ta'uu ni danda'a jedhamee amanamaa jechaadha. Egaa inni kabraa dhiirri tokko garmalee kan si jaalatu jaalalas akka ati ittiin walitti fuftu jireenya dheeraa karaa dheeraa si waliin deemuu dhiirri fedhu tokko waan amala inni agarsiisu keessaa inni tokko kophaa kee si dhiisuu hin fedhu kophaa kee si dhiisee deemuu hin fedhu. Waa'ee keef nama baay'ee dhiphatu nama baay'ee raafamu nama baay'ee gaddu ta'uu qaba jechuudha. Kana yeroo jennu namoonni namoota hin dhiphanne namoonni isin hin dhiphanne namni hedduun jiraachuu danda'a. Anaaf uumaa isan dhibbisu waa'een gosa yaaddeessu jettanii namoonni yaaddan jiraachuu ni danda'a. Garuu inni kun waa'ee keef yeroo hundumaa kan dhiphatu miidhagina keef dalagaa keef hojii keef kaayyoo keef yeroo hundumaa nama dhiphatu ta'uu qaba jechuudha. Nama ta'uu danda'uu qaba. As keessatti immoo yeroo hundumaa yoo ati dhukkubsatteillee yoo ati rakkatteillee yoo ati waan tokko taateillee yeroo ofiisaa ka'ee dalagaatu hojjettu sana nyaata mana keessaa cireellee qopheessee waan tokko uffata keellee sii miicee waa'ee keef dhiphatee nama si gargaaru waan akkasii kana kan irratti argitu yoo ta'e namni sun nama waa'ee keef dhiphate yookiin immoo nama waa'ee keef raafamaa jiru nama baay'ee si jaallatuuf nama si waliin illee itti fufuu danda'u ta'uu danda'uusaa hubachuu qabda jechuudha. Egaa waan akkasii godha taanaan yeroo hundumaa si waliin jiraachuu akka fedhu hubachuun barbaachisaadha jechuudha. Namoonni baay'een yeroo tokko dhiirri yeroo hojii mana keessaa dalagaa mana keessaa hojjetu gara biraatti kan hedduun isaanii jiru. Garuu akka saayinsiin kaa'utti dhiirri tokko shamarran tokko yookiin immoo jaalalleewwan tokko yookiin immoo haadha manaaf abbaa manaan tokko parsentii 50 dalagaa mana keessaas dalagaa alaas akka dirqama qaban saayinsiin lafa kaa'a. Moorda immoo kan saayinsiin jedhu irrayyuu immoo jaalalli hin jira taanaan waliif yaaduun waliif dhukkubsachuun ni jira taanaan wanti
kamillee wanti sin dhorku hin jiru. Innis yeroo ati dhukkubsattu shiroo hojjetee sii kenna taanaan ati yeroo inni dhukkubsattu luka isaa dhiqxee raffista taanaan innis luka kee dhiqee caammaa kee walii siif raffista taanaan jaalalee dhugaan akka jiraatuu fi akka waliin itti fufuu dandeessanillee achirratti beekuun ni danda'ama jechaadha. Anni kabraa dhiirri si dhiisuu hin feene tokko yookiin immoo dhiirri si waliin jaalala itti fufuu barbaadu tokko kan inni agarsiisu amala inni agarsiisu keessaa inni guddaan yeroo hundumaa yeroo walii barreessitanii yeroo walii bilbiltanitti hammam akka inni si jaalatu nama si ibsudha. Bakka parsentii inni si jaalatu parsentii guddaa yookiin immoo akkan si jaalladhu beekta jedhee nama sirriitti waa'ee jaalala isaa siif ibsudha. Akka si jaalatu nama siif ibsuu danda'u. Kana bichaa immoo otoo hin taane yeroo hundumaa waa'ee jaalalaa fi wanta tokko tokkollee waan yeroo hundumaa akka si yaadachiisudha jedha. Fakkeenya beellama tokko qabda taanaan beellama sana saatii sana hin irraanfatiin. Fakkeenya qoricha illee fudhatta taanaan qoricha sana saatii sana hin irraanfatiin jedhee yeroo hundumaa akka si jaalatuu fi wanta sammuu kee keessa jiru sammuu isaa keessa akka jiru kan si ibsu jaalala dhiiraa yookiin immoo jaalala si waliin itti fufu akka of keessaa qabu ittiin beekuu dandeessa jechaadha. Egaa inni kabraa dhiirri tokko si jaalate yookiin immoo jaalalleen kee tokko jaalala dhugaa siif qaba taanaan namoota hedduus haa ta'u namoota xiqqoo namoota biccuus haa ta'anii isaan duratti jaalala siif qabu ibsuu nama hin sodaannee fi nama hin saalfanne ta'uu qaba. Nama fuulduratti jaalala isaa siif ibsa. Nama fuulduratti jaalala siif qabu itti hima. Nama fuulduratti si kabaja waan hundumaan si deeggara. Kana jechuun yeroo tokko hiriyaan yerootti wal morkatan jira, yerootti yaada walii fudhachuu dhiisanii achirratti wal karakkaran jira. Kana dhiisee yeroo hundumaa yaada kee fudhata si jaalata taanaan bakka waan hundumaan hiriyoota isaa fuulduratti haa ta'u namoota kan biratti si kabajuu fi jaalala siif qabu siif ibsaa jechaadha. Cilaatti bukoon fuula keerrallee jira yoo ta'e waamee nama si xaragu taanaan bakka namni sun nama si jaalatuu fi nama si kabaju nama si waliin itti fufuu danda'u ta'uusaa mallattoo agarsiisu keessaa isa tokkodha. Inni kabraa dhiirri tokko jaalala sirriisiif qaba yookiin immoo jaalala si waliin itti fufuu qaba taanaan si gargaaruuf maallaqaan taanaan yaadaan humnaan taanaan waan kamiin illee duubatti nama hin jenne ta'uu qaba. Namni akkasitti si gargaaru namni maallaqa isaan humna isaan yaada isaan si gargaaru nama si dhiisuu hin feenee fi nama jaalala hamma dhumaatti si waliin itti fufuu danda'u ta'uu qabaachuusaa kanaanis mirkaneeffachuu ni dandeessa jechaadha. Egaa inni dhuma namni tokko si jaalate dhiirri sun si jaalate itti fufe kan inni agarsiisu keessaa mallattoo inni guddaan eenyummaa kee wajjin si jaalata. Eenyummaa kee yeroo jedhu waa hedduudha. Afaan kee, aadaa kee, yaada kee, hojii kee, maatii kee, hiyyummaa kee, qabeenya kee waan kamiyyuu haa ta'u wanta ati qabduuf wanta ati gootu akkuma dura turteet akkuma jirtutti akkuma fuulduratti itti fuftutti akkasumatti nama si gargaaru ta'ullee qaba. Nama si deeggaru, nama si waliin, nama amala kee hundumaa siif jaalatu ta'uu qaba jechuudha. Dhiirri tokko amala akkasiisin agarsiisa taanaan jaalala sirriisiif akkasiif qabu akka hamma dhumaatti si waliin turuu barbaadullee ittiin beekuu ni dandeessa jechuudha. Har'aaf qabanne kan dhiyaanne kanuma sheerii, laayikii, sabiskiraaybii gochuu hin dagatinaa. Yeroo yerootti viidiyoon akkasii akka isin ga'uuf hiriyoota keessaniif illee sheerii gochuun nu deeggaraa. Turtii gaarii isin jaalannaa. Hamma dhumaatti waan nu dhaggeeffataniif galatoomaa ulfaadhaa. Galanni keessan guddaadha.